Kun oduu Oroofantuu bitiin. Misaa'illi jaalalaa kan ardii onnee irraa furgifame magaalaa guddittii jaalalaa hidhiirra qubatee jira. Hooggantoonni aangoo gurguddoo qaban hoggaa kophaa isaanii ta'an gamaa gamana nama ofirraa ilaaluun akka dhuufan qorannoon irra ga'ee jira. Gurbaan tokko dhukkubsatee erga bu'aan qorannoo isaa beekamee booda qorannoo isaa dookteraan mormee jira. Dookter akkamitti dhiiga danfaa si qabe naan jetta? An bishaan hojjaa kan ibiddara jiru hin taane si haa danfisu rabbiini dhala shirooppii. Miidiyaawwan maqaan sii fiimeel jaamu takka afaan Amaariffaatii fi Oromiffaan kofluun Oroofan Taayilantii badhaafamtee jirti. Ministeerri qamaatii waliigalaa keewwata barcaan ittiin jalqabamu irra tumuudhaan ifoomsee jira. Seerri irra paarlamaan qamaatii tume osoon qamaanni dura namni akkana jechuu qabu ja'a innis akkana. Sarqalleen isaa tanan jiru jimaa qamaatiitti gat mirqaanatti ol du'aayee du'aan ittiin galchin jiraan ittiin gangalchin torban anniyyaa kana qaban kaantu iyya xiqqaattus jaartiin abbaa qiyyaa haadhatiyya beekaa namarraa ceeqaa manarraa harkarra ceequu rabbirran beeku. Ishin gaana ishiitti du'aayin tanumaata biraa seete. Walli isaan haaromni waggaa kanaa dooppiraabbii tapha haaree siingilii qaala'insa jireenyaa irratti jiru har'aan tana gadhiisee jira. Yaabona dirmada animiyaa jireenyi qaala'e utuu biyyaa. Manoorbataan kabbaad inda duuroo mamooticha leenyaan kazinoo. Life is expensive, very hard. Kana gunda balle si hard. Tan tan tan.